Mallattooleen tun maali? Mallattoon tun calaamaa waqfii jaamti. Miimiin xiqqashaa kun gaafa Qur'aana keessatti jechoota garii gubbatti argame calaamatu waqfin laazim ja'ama. Iddoo sanirratti dhaabbachuun laazima yookaan dirqama tahuu akeekkachiisa. Fakkeenyaaf. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Jecha yasmacuun ja'amu irratti yoo dhaabbachuu baattee jechoota boodaatiin walitti maxxansite hiika biraa kenna. Fakkeenyaaf, hiikni aayataa akkami? Innamaa yastajiibu khayaaman awwaatu alladhiina yasmacuuna, warroottan dhageeytii dhugaa qabani. Walmawtaa, du'oowwan qalbiitii fi aakhiraa, yab'athuhum Allahu, ganaadha Rabbiin isaan kaasa, thumma ilayhi yurjacuun, eegasii gama Rabbii deebi'oodha isaan hunduu. Innamaa yastajiibu alladhiina yasmacuun, kayaaman owwaatu warroottan dhageeytii dhugaa qabu jettee dhaabbachuun dirqama. Yoo walmawtaa walitti maxxansite du'oowwan qalbiidhaatis ni awwaatanii, da'waa Nabi Muhammad tana ni qeebalanii namaaf akeeka waan ta'eef gargar baasuun dirqama. Saniif miimiin xiqqashaan bakka jechoota akkanaa irratti gubbaarratti argamte. Kuni maal je'ama? Calaamatu waqfin laazim, irra dhaabbachuun, iddoo sanitti dhaabbachuun dirqama. Mallattoolee biraa kan hafan ammoo paartii lammaffaa keessatti kan walitti deebinu taana. Barnoonni kun yoo kan isinitti tolu tahe share godha, copy link godha, yaada keessanillee kennadha. Dumtum fi ri'aayatillah.